eebbimni barabari nagaat intaat lafti dhibiin biraani daawwii argalarraa. Ayyoon tiyyi warqi dhalteena abdat waan naaf goot kan at waaqirra qabda eenyuu sin qixxeessu at guddaa karba eenyuu sin qixxeessu at badhaas jalqaba eenyuu sin qixxeessu aga qixxee lafa ji'a sagal guutuu anaa lelelexxe gufuuf qoraatti tanaaf tan hin jenne alla ayyoo tiyya dhugaan na eebbifta gurmuu gubbaa baatte fedhiin na leellifta waaqa gaditti bar darbaaf dhuma asumaan jiraadhe ufiin hin tolfanne asumaan midhaage jaalallaa ayyoo tiyya anarra hin cittu dootee baddi malee doolariin hin bittu xuriif dhoqqee balfa anarra xaradde ayyoon tiyyi warqiin takkanan daganne hin dhalin jedha nami dhalchi qabu haadhaan leellifata namni haadha qabu tun cufa sila waan akka malee safuu haadhaaf abbaan nama warqi kan qabneef sabri kan qabuuf abdi fedhii waaqayyo taate hin godhina falmi ayyo jedha daa'imii fi dubbate ayyo jedha inni maatii bulfate eentan furda jedhe haadhufiir guddate fuulli bareedin hojjaan kedheerin galataa teenna numaaniin deebifna nuuf jette luqqaate bar darbaaf dhuma nuuf jette buqqaate qoreef gufuu kufaa guddin foollooni dhadhumaan bassanii furdin kan cufa haadhirra maddanii akkanatti hin guddan corumaan margan osoo fedhi qabdu fedhi teengul baate osoo quufu feetu quuf keengul baate osoo coko feetu coko teengul baate cokachuu wallaalle nuuf jette rarraate namni waliin tole fedhi waaqi godhe gaafaati keessa deemti mani maatii tone tun furtu jireenna ta'uu isii hin beenna haati nama qara dhalootaaf jireenna haadha maleen taati bultiin nama gaarii akka hangaasu waaqa midhaadde hangaati rabbi hadheeressu urmi akka gaarii biqiltuun gon ol baatee margite haati nama warqiin yoo dhugaa labsine utuba jireenna jabdu haadha goota dansa haadha dhiira eensi yaamuu dhiisa ol baatee mul'atti akka gaaraa tarba utuba jireenna addunyaa si alcha wayaa maroo bakkee harre corree guute garaan dhala hamaa ilmee dhabnaan hayyoo garaan duute haati nama warqi dhalte ilmee qabdi urmi tante tan hadheeressu rabbi gaarii solooloo gamamu mul'ata namni yaadi seeni garaan dudubbata diqqaattee guddattus heen tarmee tuffata guddis keef jetteeti haati te dhiphatti hirdhu keesiif guutte ofishee fittatti yartu tokkin qabduu isirraan memaan dhabde waaqattaan ta'ayyoonte tarree namaa tolsi qabde yeroo ati fal wallaaltu gorsa ofisiif laatti dhugasiin jedha hayyoon nama hunda caalti naasesseeq haayyo kokkobli taphadhu ilma keessii jira gammachuun jiraadhu warqii naa caaltati qabeenyi ku guddaa omaasi madaalu naa caaltu waan hunda anaa miti mucaqeef addunyaaf ni geessa humnatiyyaan oli maalii si qixxeessa soora lubbutiyya aayyotiyya harme faaya midhaaginna siin biqile marge kalees naaf taate ta'uuf kan ulfaatu dugda keenna baatte harma kee naa laatte naaseeq naa kobli hamtuun sin argin lubbuu naa dheeradhu dansaan sin darbini gaaddisa boqota galmee jirutiyya eenyu sinaa ga'a aayyoo dhaletiyya ilma kee jiraachisuuf ati immoo naa doote ana kalee dhiiga suphee namna goote yoo angaraan nyaadhe atillee iyya quufte dhadhasif fakkaate udaaniif fincaanki harkaannarra guurte ado ati beelofte anin hin beela'u harma kan kee luuga ado ati beel qabdu an dhiigi kee tuuxe gara kiyya quufa ati dhabdus hin dhabu quufaan na nyaachifta dhadhaan na dhidhiibde qabdee na daaddifta waan jedhu hin qabu awwaan jedhu dhabe sittuu na biqilchee bishaan natti naqe sittuu na kunuunse hamtu cuf na da'e aga haati geettuuf eenti ilmee ga'e naa bulaayyotiyya siin annam ta'e Fuula ati jirtutti nan fudhatu garbi qaamaan si caal malee sitti dhiyaatu harbi
lubbuun harka waaqa guyyaa baatiin beekan ayyoo haadhi dhiiraa ayyoo haadhi goota eenyuun si akeekan obboleewwan teenna awwantiin jabeessa wanni kun hin gorsa wagurran nam cobsa qopheessaa walaloo hambura boobsa